Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa har'aan kana dubbifamaa fi dubbachiiftuu qubee afaan Oromoo kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Qubeen afaan Oromoo akkuma beekamu qubee dachaatiin alatti 26tu jira jechuudha. 26 san keessaa dubbachiiftuu 5 fi dubbifamaa 21tu jira jechuudha. Qubeen afaan Oromoo qubee dachaa alatti jechuudha. Okay, isaan san ni ilaalla jechuudha. Jalqaba irratti dubbachiiftuu haa ilaallu. Dubbachiiftuu jechuun kan dubbisni akka dubbifamu kan nu taasisu jechuudha. Dubbifamaa jechuun akkaan immoo akka dubbifamuuf kophaa isaa dhaabatee kan dubbifamne dubbachiistuutti maxxanee kan nu dhufu jechuudha. Fakkeenyaaf dubbachiiftuu haa ilaallu. Dubbachiiftuu shanan. Isaan keessa A, E, I, O, U. Kuni dubbachiiftuu jedhaman. 1, 2, 3, 4, 5. A, E, I, O. Inni kun maali? Dubbachiistuu afaan Oromoo jennee waamna jechuudha. Dubbachiistuu xixiqqaananis A, E, I, O, U. Kuni jarri kun maal jennaani? Dubbachiiftuu afaan Oromoo jennaan jechaadha. Kun dubbachiistuu afaan Oromoo 5 jechaadha. Inni kun xixiqqaadhaa fi gurguddaadhaan hogguu adda qoonnuu jechaadha. Haala kanaan adda qoonnee ilaalla jechuudha. Maali kun? Dubbachiistuu afaan Oromoo. Himeenaa jedha A, E, I, O, U. Dubbachiiftuu afaan Oromoo 5. Okay, kan itti aanu immoo dubbifamaa. Dubbifamaa afaan Oromoo. Dubbifamaan afaan Oromoo meeqa? 21 jechuudha. Dubbifamaa. Dubbifamaan eenyurraa ka'a? Biirraa ka'a. Baa, Caa, Daa, Faa, Gaa, Haa, Jaa, Kaa, Laa, Maa, Naa, oon hin jirtu Paa, Qaa, Raa, Saa, Taa, Uu. Hin jirtu uun. Uun hin jirti? Hin jirtu. Laalli isin shawwaduudhaaf ani uu jennaan na wajji uu jettanii miti. Vaa, Waa, Xaa, Yaa, Zaa. Inni kun maali? Dubbifamaa afaan Oromooti jechaadha. Inni kun dubbifamaa afaan Oromooti. Baay'inni isaa meeqa? Baay'inni isaa 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 jechuudha. Baay'inni isaa 21. Maaltu dubbifamaan afaan Oromoo jechaadha. Okay, dubbachiistuu fi dubbifamaa kana ni qabna jechuudha. Bifa kana fakkaatuun dubbachiistuu ni qabna, dubbifamaa ni qabna. Dubbisuu qofan nu hafe jechuudha. Amma kan nu hin qabne maayini asirratti amma dubbifamaa ni qabna, dubbachiistuu ni qabna, dubbisuu hin qabnu jechuudha. Amma dubbisuu qofa yookiin barreessuu qofan nu hafa jechuudha asirratti. Okay, kana fakkaata. Isa kanallee xixiqqaadhaanis jala barreessuun ni danda'ama jechuudha. Asuma jala xixiqqaadhaanis ni barreessu. Fakkeenya Baa, Caa, Daa, Faa, Gaa, Haa, Jaa, Kaa, Laa, Maa, Naa, Paa, Qaa, Raa, Saa, Taa, Vaa, Waa, Xaa, Yaa, Zaa. Zaa asitti zaa guddaa isinirra xiqqaa isinii barreessee ture. Zaan xiqqaan tana jechuudha. Zaa guddaadha inni suni. Kana fakkaata. Amma maaltu nu hafe? Kanarraa dubbachiistuu fi dubbifamaa ni qabna. Dubbisuu qofaan nu hafe jechuudha. Fakkeenyaaf mee baa fudhannee haa ilaallu. Baa fudhannee hima tokko dubbisuu haa ilaallu mee. Baadhaan kaana asitti. Sanduuqa kana keessatti baadhaan kaanitoo dubbisna jechuudha. Ni dubbisna. Okay, hanga asiitti isin nu gayaa jechuudha. Baadhaan kaanee mee jecha baa irraa ka'u tokko baa jennee kaana. Baatti aansinee maal qubee dubbachiiftuutiin baan kophaa isiin dubbattu jechuudha. Kanaafuu dubbachiistuu wayii itti finnee baatti aansinee oo haa finnume. Boo, caa yoo itti daballe, caa fi aa yoo itti daballe maal ta'a? Boca. Boca.
Boca jechuun boca qubee afaan oromoo maal akka fakkaattu bocuu jechuu danda'a jechuudha. Haala kanaan dubbachiistuu malee kuni walitti boo jetti jechaadha. Kun immoo caa jetti boca jetti jechaadha. Dubbachiistuu malee dubbifamaan kophaa isaa amma tanaan baa jechuu hin dandeenyu ishii tanaan hanga aammaddii jirtutti baa jechuudhaaf akkana jechuudha. Yookiin immoo oommaddii yoo jiraatte boo jenna, yoo eemmaddii jiraatte bee jenna, yoo isuma kana baa biratti yoo oon jiraatte boo jenna, yoo baadhuma kana biratti oon jiraatte buu jenna. Buu jenneetiniin naa yoo itti daballe naa fi aa yoo itti daballe buna. Eeshi baa ee jennee miti bee yoo jenne bee ee lama itti goonee dheeressinee beeksisa jennaan. Boca jenneetiniin akkuma dura achitti ijaarree jira caa fi aa itti daballee ijaarree jirra. Boca dubbifamaan kophaa isaa hin dhaabatu jechuudha. Dubbachiiftuun hanga bira hin jirretti kophaa isaa dhaabbachuu hin danda'u. Okay, asirraa kaanee har'aaf jecha hamma kana yoo kan ilaallu ta'e tarmii itti aanu yookiin immoo barannoo itti aanu keessatti maal ilaallaa? Sagalee ilaalla jechuudha. Sagalee haga beeknutti jecha tokko barreessuu yookiin dubbatuu hin dandeenyu jechuu hin dandeenyu jechuun barreessuu hin dandeenyu, dubbatuu nima dandeenya, barreessuu hin dandeenyu jechuudha. Dubbisuu yookiin barreessuu hin dandeenyu hoggu sagalee hin beeknetti. Sagaleen ilaalla jechuudha. Paartii itti aanu keessatti ammasiif nagaan naa tura. Kan inni isinii barreesse kana sirriitti qayyabadhaa.